arraata biyyoolessa Oromiyaa irra gabaasa tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo kibxatarraa waxabajja 18 jenne qabanni dhiyaan isin dhaggeessu. Gabaasa tarkaanfii waliin Anguyyoo Jaarsoot gootichi irra tapha tolchuuf diin kokke qabaa jiru woboon duul jajjabama qabu barbushin niggaanee galjabeessit fufu zoonii kibba godin Booranaa na Ilwayye zoonii baa haanaan jar gumbi bordoddeef zoonii giddu galeessa haana kuyyuufan boo keessattumni diinarra meesha waraana hiikachuu gari ishee du'aaf madoona dabu hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo gamasii har'aatti biyyoolessa Oromiyaatti manirreef gaachanni uummata Oromoo boon zoonii kibbaan Cibraan Gooroo dugdaa buttaan cari ruufa godin Booranaa na Ilwayye gandi cari ruufa keessa diin du'aaf madoona dabee jirti tarkaanfii ilaalee sadeen gaddoota bajja 10 jargamtoota biyya madirra fudhatee loltoo diinarra lama jeesuun afur madeesse jiru warri du'an keessa tikni bilchiginaa shooba galgaloo waaqoo jedhame erga hospitaalii yaaballo seenii bood lubbuun dabru odeessi keessoo isaaniirraa arganni addees dabalataan raashin motor lamaan faamee waraan bilchiginaaf deemaatu karaa dhuunfachuu galii qabsoo bilisummaa Oromoof oolcheera akkasumas zoonii ba'aa Hararge lixaanaan jar aradda 24 gootichi waraan bilisummaa Oromoo waxabajja 15,2024 tarkaanfii diinirra fudhatee lama ajjeese jira ittuun fufuu waxabajja 16,2024 godina Hararge lixaanaan jar aradda 10 keessan lol godheen humni diinaa riphee jedhamtuuf milisha diinarra taleella fudhateen shan ajjeese tokko madeesse jira haala kanaan wal qabatee naanna'uun suni loltoota hedduu buusanii saba Oromoof orgobbaa gosaa wal lolchiisuuf shirtataa jira gammeeshaatiin akaama shanii fidhannoo mudhii sadiirra hiikee jira akkasumas kalees waxabajja 17,2024 godina Hararge lixaana gumbi bordoddee aradda cana laguulloot gootichi waraan bilisummaa Oromoo zoonii ba'aa humni diinaa riphee lolaaf humna adda ofiin jettirratti tarkaanfii fudhateen afur ajjeese hedduu madeessuun diinsa kattaa jettee haas bittinneesse aradda soggootuu keessa buqqee gara magaala gololchaa baqachiise jira gootichi waraan bilisummaa Oromoo bobbarbushin niggaan tarkaanfii ilaalisa giddu galeessa Oromiyaa kaab shaggar haana kuyyuu keessa fudhatee reeffi diina walir tuulee gariin madeessuun meeshaalee waraanaa sirra hiikee jira lol bakka furaana kuyyuu gaggeeffamu kanaanis loltoota faashisti PP 110 ajjeesuun 143 madeessee jira reeffaaf madoo dirqamaan uummata gorsaa kan turan yoo ta'u madoo isaanii yeroo amma hospitaal kuyyuu fichee akkasumas buufata fayyaa biriitiif dagam keessa tajaajila fayyaa argachaa jiranis bara gammeeshaatiin isaanum kuyyuu keessa lol waxabajja 15,2024 waraan faashisti PP irra woboon taasisin qawwee akamaa 112 rasaas hedduu hidhannoo leenjeriif qophii waraana heddurra hiikuun moora qabsoo bilisummaa Oromoof galii taasiseera waraanni bilisummaa Oromoo bobbarbushin niggaan baaddiyaan funyaan Finfinnee jalatti humni isa bobbaasuun irreessa jabeessee bifa qindoomin qabu hanga daannoo keessa waraan faashisti PP buqqisuun arii magaalaa galchuu tarkaanfii itti fufee jira bifuun kanaallitti aggaraanaan boo gantulee keessa waxabajja 16,2024 gootichi waraan bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa birgeediin obomboleetti Cibraan Jaagama badhaaneef Cibraan migira bakkee waliin ta'u moora diina daannoo qotatte akka taddee sodaan keessa bula akka bosonuu birrataa hojjetti dhaquun halkaniif guyyaa wallaalchise laf jala cochoose du'aaf madoona dabu gangalchii irra hiikuu kan beeku waraanni bilisummaa Oromoo gammeeshaatiin piikemii qawwee akaama hedduuf rasaas irra hiikuun galii godhee jira afaaniin buukum jechaa miilaan gar lagaa kum jaldeessii waraanii piippii qotatte achi galu as yoomtuu dhufe nukaas jechuun afaaniin dhaadachuun uummata sobuun gaaf leenci barooduuf waan qabbaroochisaa qaxxisaatti dhaqu waraabetti onneen dhaachuun tiyyaan nabaas jechuun baadiyyaa gar magaala galuun bara lolli bilisummaa sabichaaf taasifam cimeettifuuf bobbaa irbuu shinniga injifannoon uummata Oromoo gabaasa gumaacha gooticha waraana bilisummaa Oromoo tinnisuuf taasifame kan waxabajjii 18,2024 isiniif dhiyeessaa ani kennaa sabaati sabboontota ilmaan Oromoo irree fi gaachana sabaa woboo diinagdeen tinnisuuf gumaacha taasisan cimsanii itti fufanii jiru akka kanaanis sabboonan Oromoo jaalkilaalan dhuunfaa jedhamu dhuunfaa isaan marsaa lammaffaaf maallaqa empaayera Itoophiyaa qarshii 18,480 gumaachuun woboo diinagdeen tinniseera jechuun gabaasa ajajaan olaanaan aabaa woboo arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabsiisaniin beekuun danda'ameera nutis galanni keessan bilisummaa haa ta'u ittiin jennaa injifannoon Ayyee arraata biyyoolessa Oromiyaa irraati isin bilbilaati jirra isin jiraata eessaati godina Shawaa Lixaa aanaa Cobiiti jiraata aanaa Cobii Ayyee jiraata godina Lixa Shaggar aanaa Cobii Egaa tibba kanaa dhibeen maqaan isaa hin beekamne keessattuu daa'ima umuriin isaanii 15 gadi ta'e lubbuu isaanii galaafachaa akka jirutu himama mee dhimma kanarraa isin akka yaalaa tokkotti nu kaasa dhugaadha akkuma beekamu akka aanaa keenyaatti ogeessa fayyaati hawaasa kana keessa deemeen tajaajilaa jira aga dandeettii kiyyaatti dhukkuba maqaan isaa hin beekamne agammaatti qorichi hin argamne ijoollee daa'ima waggaa 15 gadi akka daddarbaatti dabalatee namoota haga nama 5 hagammaatti du'antu jira
akkasumas dabalatee namoonni du'a haqayyuu carraa eeggataa jiran jira. Mana tokko keessa nama 3, 4, 5 akkaataa kanaatiin kan ciciisaa jirantu jira. Isa kanaaf immoo fala dhabnee furmaata dhabnee nama itti jennu dhabnee hawaasni keenya akkaataa kanaatiin dhumaa jira. Daandiin gabaa hin jiru. Karaan hundiyyuu cufaadha. Qoricha baannee deemuun hin danda'amu. Uummanni baadiyyaa dhufee aanaatti gara aanaatti ol bahee yaalamuun hin jiru. Jireenya akka kanaa kana gidduu jirra. Ayyee maddi rakkoo kanaa maali jettu sin? Maddi rakkoo kanaa nu akka ogeessa fayyaatti dhukkubichi eessa akka ka'e maaliif akka ta'e maalirraa akka dhufe waan qorannee beeknu hin qabnu. Yaala dhabuun qoricha dhabuun maddi qoricha ittiin dhabamuun kun ka dhufe karaadhuma qaama mootummaa biyya bulchaa jiru kanaatiin akka nu baddutti gabaan citeeraa hawaasni baadiyyaa keessaa gabaatti bahaatti hin jiru. Magaalaa baadiyyaatti hin bahu baadiyyaa magaalaa hin seenu rakkoo kana silaatii gad fageessee ilaalee furuu kan danda'u qaama biyya bulchuu danda'udha. Qaamni kun immoo hawaasaaf ilaalcha hin qabu. Namni qoricha baasatee deemu dhuunfaanuu kun mana dhuunfaa keenya irraa dhufee bitatuyyuu du'aa jira. Hidhaa waggaa 3 birrii 500 akkaataa kanaatiin adabamaa jira. Kanatti argaa jirra malee kanarraan addatti waan beeknu hin qabnu. Egaa uummanni dhibee kanaatiin miidhamaa jiran akka haanattis ta'e godinaattiin gara aanaa sana deemanii gara mana yaalaa sanatti yaalamuu hin dandeenye. Hin danda'ani gonkumayyuu gabaayyuu bahuun hin danda'amu yaalamuu dhiisitii gabaayyuu bahuun hin danda'amu. Abbaa itti jennus abbaa itti mannus hin qabnu yoo waaqa ta'e malee nama nu bira dhaabatu hin qabnu. Ayyee egaa murni biltsiginnaa iddoo adda addaatti maqaa afaan qawwee fayyadamee yeroo itti inshuraansii fayyaa fa'aa jedhee gibira hidhee waggaa keessatti haal 2-3 uummatarraa dirqamaan maallaqa funaanatu jirutu jira. Akkasumallee mul'ata. Isa kana egaa yeroo itti uummanni akka kanatti miidhamaa jiru kana bukkee dhaabbachuuf maal dhibe inni kun ammoo maal agarsiisa jettu. Ana akka ogeessa fayyaa tokkootti maallaqni hawaasarraa funaanamuutti hin jira. Funaanamaa jira afaan qawween ukkaamsanii inshuraansii dhadhanii nama gabaa lolee dhufeyyuu gabaa keessatti qabanii birrii 1,000, 1,500, 2,000 akkaataa kanaatiin adabaa jiru. Birriin kun eessa dhaqaa yoo ka jennu taate waraana ijaaraa jira. Waraana mootummaa ijaaraa jira. Milishaadha jedhanii humnaan karaarra nama qabanii guyyaa 3 guyyaa 4 leenjisanii olii gad ari'anii qawwee itti hidhanii gad bobbaasu. Maallaqni hawaasarraa afaan qawweetiin funaanamu argatan ari'anii akka iddoo qabanitti qabanii inshuraansiidha. Nama rakkate gargaarra maalidha jedhamee walitti qabamu rasaasa bita qawween sun immoo uummata akkam godhaa jira ka jedhu kanuma waliin dhagaa oolsan kanuma argaa jiru uummata lafarraa duguuguu jira kanuma jira obboleessa kiyya. Egaa isin miidhamni saba keessanii isinitti dhagaamee gandoota baadiyyaa aanichaa keessa hanga humna keessanii qoricha of harkaa qabdan fayyadamtanii yaalatii jirtu. Egaa mee hanga ammaa kanatti daa'immanis ta'e namoota dhibee kanaan miidhaman nama meeqatu lubbuun darbe nama meeqatu immoo sadarkaa lubbuun darbuutti deemaa jira. Dhibeen kun immoo haalli isaa akkami? Ani haga kiyyatti hagan irra deemee argetti nama lubbuun du'ee maqaa ijoollee sanaa qabachuu hin dandeenye. Ijoolleen daa'ima waggaa 15 gadiiti. Anis haga lubbuu kiyyaaf jecha baadiyyaa keessa guddoo hin deemu. Hagan ijaan argetti immoo maqaa abboota isaanii qaba. Ijoollee irraa du'an sana nama 5 kaan immoo du'aaf lubbuun agartee du'a eeggataa jiran maatiin taphatanii taa'aa jiran mana tokko keessaa 4 mana tokko keessaa 3 5 akkaataa kanaan jiran immoo ganda guutuudha jechuun nan danda'a. Akkanumallee gandoota akka aanaa cobii ollaa keenyaa jiran akka ganda aanaa gandi baratti kaachisii warra kana keessallee aanaa ilfataa kana keessallee aanaa amboo kana keessallee gara gammoojjiitti dhiyaatu sadarkaa odeeffannoo seenaa dhageenyu akkanumaa jedhu akka ganda keenyaatti ganda aanaa cobiitti garuu lubbuun namoota warri lubbuun darbanii ammatti torbee tokko keessatti guyyaa 5 kan hin caalle gidduutti namoota 5 haga 7 irraatti jechuudha. Har'a sarraallee nama tokko awwaalame isa dabalatee nama 5 beeka. Kaan immoo maqaa isaanii guutummaatti yoon beekuu baadhe agijaan hawaasa keessa olii gadi hin sochoone qorichi yoon harkatti argame anaanin najjeesu na hidhu maallaqa na adabu sababa kanarraan kan ta'e baay'ina maqaa namoota sanaa qabaachuu baadhu akkan odeeffannoo hawaasa irraa dhaga'utti mana guutuudhaaf hin jechuun danda'a obboleessa kiyya. Ayyee egaa uummanni Oromoo kallattii ittiin gara mana yaalallee dhaqee yaalamu dhabee maqaa deeggartoota waraana bilisummaa Oromooti jedhamaniin egaa har'a akkuma atuyyuurraa nu kaaste mana keessattiin egaa dhumaatii jiru. Hireen uummata kanaa gara fuulduraatiif maal ta'a akkamimmoo gochuudha danda'a uummanni kun jettusin? Ani akka yaala ogeessa fayyaa tokkootti hireen uummata kanaa akkaataa kanaatiin amma naannoon keenya kiramtiidha. Akka kiramtii ammaa kanatti ji'a 5 baatii isa ittaanuyyuu akka bara 2017 akka biyya keenya Itoophiyaa kanatti isa ittaanu kanayyuu ga'uun hin ulfaata. Hiree maalii qaba abdii maalii qaba kannaan jettu du'a malee hin jiru lafarraa duguugameedhuma jedheen tilmaama.
maqaan qorichichaa hin baramne maqaan dhukkubichaa hin baramne qoricha kana barbaachisa ka jennu namni dhufamee riisarchii irratti geggeessu ogeessi fayyaan yookaan immoo agartee meeshaa garaagaraa qabu dhufee riisarchii geggeessu hin danda'amu sababii maaliitiin sababii mootummaan karaa darbiltaa dhoowween waraana caakkaa jedhu deeggarta jedha malee uummata deeggartan jedhu ofii isaatiin bahee yaalaatti hin jiru kanaafiyyuu hireen uummanni qabu lafarraa duguugamee baduurraan kanaaf fala qabaa waanan jedhu qabu obboleessa kiyyaa waanan hubadhe akka ogeessa fayyaa tokkotti. Egaa uummanni Oromoo rakkoo hanga kana keessa jira akkasumallee uummanni Haanaa Cobii egaa mee uummanni kuni uummata kanaaf maaltu barbaachisa uummanni Oromoo ammoo gama danda'u maal gochuufii qaba uummata kanaaf jettu sin. Akka yaala ogeessa fayyaa tokkotti uummanni Oromoo biyya keessas ka jiru biyya alaas gargaarsa namoomaa namni namarraa dhalata walitti hirkatee jiraata oddoo biraati waan isaa gargaaru waaqa gaditti walii isaa malee waan hin qabneef akkuma sadarkaa dandeettii isaatti wal cinaa dhaabachuun gurra walii ta'uun karaallee agartee baadiyyaa keessallee waraanni mootummaa faca'ee jiru kun akkaataa agartee ittiin ka'u goosifamee yoo danda'ame qaamni fayyaadhaa agartee meeshaa garaagaraa guuttatee karaan darbiltaa eeyyamamee fi akkaataa ittiin qoratamee uummanni kun lubbuun isaa baraaramuu danda'u kana irratti waliin wal cinaa dhaabachuu danda'uu qaba uummanni kun hin jedhan akka kiyyatti. Ayyee egaa mee uummata Oromootiif gara xumuraa irratti dhaamsa yoo qabaattan yookaniif immoo egaa namoota lubbuun darbaa jiru kanallee akka qaqqabaniif yookaniif immoo waan danda'aniin bira dhaabbachuullee akka danda'aniif yookaniif immoo uummanni miidhamaa jiru kunillee maal gochuudha qaba mootummaa kana jalattiin uummata sanaafillee akka uummata Haanaa sanaas ta'e akka uummata Oromootti waan dhaamtuuf yoo jiraatu falli uummata kanaa waan kana jedhii karaa tokko nuuf kaasa. Falli uummanni kun qabu yoo jiraate wal ta'ee agartee wal cinaa dhaabbatee mootummaa kanaan agartee nu bulchaatti hin jirtu nu gargaaraatti hin jirtu jedhee gabbahee itti dubbachuu qaba yoo kanan ta'in jireenyi isaa hanaan boruu miti kanarraatu yaadduudha halkan kana yoo akkatti buluun qabu mootummumti isa dhaggeeffatu immoo jiraa yoo jenne hin jiru har'a uummata nagaa mana irratti gubaa jira horii irraa saamaa jira gabaa bahee hin jiru uummanni gabaan hin jiru manni barumsaa hin jiru bakki da'umsaa hin jiru qoricha agartee karaan ittiin dhiyeeffatamu hin jiru dhukkubumti suniyyuu dhukkubumti uummata kana fixaa jiruyyuu maalii jedhee aga sadarkaa ga'umsa fayyaa kiyyaatti yoon ilaale waan dhukkubicha sanaayyuu hin baramne afaan keessa hin fixa fuulatti shif jedha malaa funyaaniin baasa gurraan baasa guyyaa sadii booda hin ajjeesa mataa bowwoodha qaama hin ho'isa hin hooqiisa maqumti dhukkuba sanaatiyyuu akka barnoota kiyyaatti sadarkaa barnoota fayyaa kiyyaa irratti baratteetti hin argamne kanaaf uummanni Oromoo biyyoota keessas biyya alaa jiru qaamni barates hin baratiinis wal cinaa dhaabachuudhaan uummata kanaaf haa birmatuun jedhan akka gama kiyyaatiin itti dabalee uummata Aanaa Cobii qofaa miti aanaan ilfataa warri naannoo keenyatti dhiyaatanii jiran an akka ganda dirree bareedaa ganda hidhabuu sandii sinaanii lukkuu ittisaa kooyyee akkasumas aanaa amboo karaa aanaa ilfataatiin waldaan geessan odeeffannoo hawaasa wajjin amma taate bilbilaan wal quunnamnu qabnutti an akka ganda haaruu xiroo galaa waddeessaa ganjii gooroo hororee isaan kana keessatti illee babal'atee waan jiru uummanni Oromoo kan gurra qabu kan namummaan itti dhagahamu iyya waliif godhee gargaarsa namoomaa akka wal cinaa dhaabbatu mootummaa kanallee akkaataa kamiitiin gargaarsi uummata kana irratti argamuu danda'a hawaasa kan akkaataa kamiin baraaruu dandeenya kan jedhu gurra ta'uufi danda'uu qabuun jedhame gama kiyyaan obboleessa kiyya. Ayyee yaala fayyaa godina lixa shaggar Aanaa Cobii egaa dhibee maqaan isaa hin beekamneen hanga ammaatti lubbuun nama 5 darbee akkasumallee kan darbuuf jiru akkasumallee kallattii ittiin deemanii aanas ta'e gara godinaa daandii irratti waraana sirnichaan qabamanii mana hidhaa fi ajjeefamu waan ta'eef kallattii ittiin yaalamanillee dhabanii uummanni gara sanaa rakkoo hamaa keessa akka jiran egaa karaa arraata biyyoolessa Oromiyaa yeroo keessaan aarsaa fudhattanii waan gurra uummataaf rakkoo uummanni gara sanaa keessa jiru nuuf geessaniif guddoo galatoomaa isiniin jenna. Tole ulfaadhaa isinis galatoomaa waan nu dubbistaniif.